hariiroon sun erga adda citee almost waggaa tokkoof ji'a 10 waggaa fi waggaa tokkoof ji'a 10 wayin ta'a erga haasaan keenya yookiin communication himti keenya iyyuu dhaabbate. 1 years with 10 months. Kaanadaa tun deebitee dhufte. Kaanadaa haadha manaa keetu jira. Isee dhaqxeetuun argin deebitee dhufte. So maaliif Kaanadaa maaliif hin deemne maaliif dhaqxee haadha manaa kee argine? Gamoo dheeraa gaafa ijaartu asii gadi baay'ee fageessite qotuutu sirraa eegama. Akka inni darbii baay'ee baatutti jechuudha. Maybe hin beeku waaqayyo kan inni sirriimatti wantoota baay'ee na baachisuu fi gara fuulduraatti waan hojjedhu bal'aan jiraachuu danda'a. Komentii irratti iddoo garaagaraatti kanan argaa ture. Tiyyaa wajjiniin hojjechuun kee nkaa yeroo tokko nkaa. Sanbata guddaa ganama abbaan manaa waldaan naqee ka'ee haati manaa immoo galgala naayit kilabiin deema jetti taanaa walitti dhufu waan ta'eef. Waaqoon garuu biyya akkasii keessaa akkamitti deebitee galtee? Jalqaba gaafuma viizaa argattee iyyuu deebiin galattee murteessitee turte moo achi geessee yaada kaaste moo? Kana booddee si'ii waaqayyoon komatu dhaga'uun barbaadu jedhe maaliif jennaan waaqayyo sin eebbisa bashannanii jiraadhu Ameerikaatti si geessine fiigdee harkaa baatee dhufte. Kana booddee mee waaqayyoon maal jettee akkati komattu ilaalaa naan jedhu. Akka meeqatu argame $1 gabboo booddeetti deebina. Sammoon amma qabuuni kaaffee keessummeessuu nan danda'a. Wanti nattaaf hin jiru sii galee yeroon dhaladhu garaadha kootii keessaa yeroon bahu waaqoon hojii gurguddaa qofa hojjechuu qaba wanti narratti mallattaa'ee gadi ba'ee jiru. Akkamitti deemtee akkamitti carraa sana argattee gara biyya Ameerikaa deemuudhaaf? Gaafuma pileenii irraa bu'uuf jettu magaalaa Ameerikaa gaafa geessu amma Washington DC geenyeerra gaafa jedhanii gaafa si gadi ilaaltu hin argitu magaalaa. Bosonaan ukkaamameera. Afaan Oromoo sirkaan banne garuu ji'a lamaaf amma kana turte sirkaan banne. Dhaga'uun na rakkisa malee naannaa.